Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota fi daawwattoota televiizyinii waldaa qulqulloota kun oduu galgalaa isiniif qopheeffannedha. Oduu waliin ana Firaa'ol Haayiluuti. Tajaajila beekumsa irratti hundaa'ee babal'isuun amantoota badiisaa irraa oolchuu qabna jechuun eebbifamuun Abuna Ermiyaas dhaaman. Biyya lallaba Walloo Kaabaatti manni barumsa bultii Dabra Iyyesuus godina Gubbaa Laaftoo jalatti argamu waggoota 5 darbaniif barattoota barsiisaa ture yeroo jalqabaaf duukaa butoota 15 eebbisiiseera. Guyyaa kanatti kan argaman hangafa Phaaphaasii Walloo Kaabaa, Walloo Kibbaa fi Kamisee eebbifamu Abuna Ermiyaas tajaajila beekumsa irratti hundaa'ee babal'isuun amantoota badiisaa irraa haa baraaru jechuun dhaamanii jiru. Manni barumsa bultii kun lallaba wangeelaa naannoo sana babal'isuu, manneen barnoota sanbataa cimsuu, luboota fi barattoota abinnaatiif leenjii kennuu, amantootaaf barnoota amantii wal duraa duubaan kennuudhaan jijjiirama dhugaa fidaa jiras jedhameera. Odeeffannoon kun kan miidiyaa waldaa qulqullootaa Wiirtuu Waldiyaati. Amantoonni tokko abbaa gaabbii isaanii wajjin walitti dhiyeenya hin barbaachifne qabaachuun isaanii jireenya gaabbii isaanii akka gadi bu'u taasisa jedhame. Barsiisaan Hayilamaariyaam Zawuduun akka ibsanitti tajaajila gaabbiitiin ala abboota gaabbii isaanii waliin walitti dhiyeenya faayidaa irratti xiyyeeffatee fi walitti dhiyeenya gosa adda addaa qaban jireenya gaabbii keessatti of dagachuu kan namatti uumu ta'uu ibsaniiru. Akka barsiisaan kun jedhanitti amantoonni naannoo isaaniitti sirna qannoona argachuu mana kawaalaa dhaqanii gaabbii galuu filachaa jirus jedhan. Hayyuun hayyoota Naatnaa'el Alamaayyoo gama isaaniitiin jireenyi gaabbii amantoota laaffisuu kufaatii mana kiristaanaa xiqqoo yookiin fuudhaa fi heeruma fi rakkoo amma irra geenye kanaaf sababa ta'uu akka danda'u ibsaniiru. Rakkoo jeequmsaa nuti keessa jirru keessaa ba'uuf jireenyi gaabbii cimaan filannoo qofa ta'uu akka qabu hayyuun hayyootaa cimsanii dubbataniiru. Odeeffannoon kan waldaa qulqullootaa Wiirtuu Giddugala Adaamaati. Kabajni monoksummaa kaleessa ture kunuunfamuu akka qabu ibsame. Walloo Kibbaatti kutaan hambaalee amantii fi eegumsa hambaalee waldaa qulqullootaa Wiirtuu Dasee waliin ta'uun leenjii dhimmoota adda addaa irratti xiyyeeffate kenneera. Leenjiin hooggantoonni fi haadhooggantoonni kawaalaa 40 irratti hirmaatan kun dhimmoota barbaachisoo armaan gadii irratti kan xiyyeeffate yoo ta'u, kabajni monoksummaa kaleessa darbee fi kan ammaa akkam ture, akkamitti ulfina isaa duraatti deebisuu dandeenya kan jedhu dhimmoota ijoo garaagaraa irratti xiyyeeffachuun isaa gabaafameera. Kanaan wal qabatee hojiirra oolmaa jijjiirama dhaabbataa irratti leenjii fi mariin gaggeeffameera. Waldaa qulqullootaa Wiirtuu Dasee miseensota isaatiif hojiirra oolmaa jijjiirama dhaabbataa irratti leenjii kenneera. Tajaajilli keenya hundi yaada jijjiirama dhaabbataa waliin kan wal simatuu fi saffisa fi sirrii ta'ee kan raawwatamu ta'uu qaba jechuun leenjii irratti kan hirmaatan hojii gaggeessaan olaanaa waldichaa barsiisaa Waasihuun Balay dubbataniiru. Hojii gaggeessaan olaanaa kun miseensonni hariiroo hawaasaa fi tumsaaf ambaasaadara ta'uun akka tajaajilanis dhaamanii jiru. Amantoonni haaraa 10 ijoollummaa Sillaasee argatan. Waldaan qulqullootaa Wiirtuu Shaashamannee barattoota yaa'iiwwan mooraa barsiisuu 5 keessaa barattoota amantaa biroo irraa dhufan haaraa 10 amantii barsiisuun mucummaa Sillaasee akka argatan taasisaniiru. Deeggarsa qarshii 9,000 amantoota irraa argameen bu'uura godhachuudhaan naxalaa yookiin baallee dabalatee kitaabonni adda addaa amantoota haaraaf dhiyaatanii jiru. Kanaan wal qabatee kutaa wangeelaa fi yeedaloo wiirtichaa tajaajila lallaba wangeelaa fi kunuunsa qulqullina dubartoota mana sirreessaa keessa jiraniif deeggarsa kennee jira. Manni kiristaanaa Daagmaawit Dabra Liibaanos Dabra Aamiin qulqulluu Takla Hayimaanoot leenjii cimsaa fi dammaqsaa tokkummaa lubootaaf kennuu beeksise. Manni kiristaanaa Daagmaawit Dabra Liibaanos Dabra Aamiin qulqulluu Takla Hayimaanoot leenjii cimsaa fi dammaqsaa tokkummaa luboota galma mana kiristaanichaatti kennuu irratti argama. Leenjiin guyyaa 3ffaa lakkoofsisee kun waliigala luboonni mana kiristaanaa fi hojjettoonni akka irratti hirmaatan beekamee jira. Bulchaan mana kiristaanaa Tsabaatee Abbaa Waldamaariyaam leenjiin kun bara kana yeroo 8 taffaaf kennama akka jiru kaasuun leenjiiwwan kanaan dura kennaman jijjiirama guddaa akka fidanis dubbataniiru. Yaa'iin mooraa yuunivarsiitii Madda Walaabuu barattoota riimiidiyaaliif simannaa taasise. Yaa'iin mooraa yuunivarsiitii Madda Walaabuu muddee 12 bara araaraa 2018 barattoota riimiidiyaalii gara mooraa seenaniif afaanota 8tiin baga nagaan dhuftan jedheera. Sagantichis mana kiristaanaa Dabra Tsahaay Qulqulluu Gabriel magaalaa Roobeettis taasiseera.
guyyichatti waldaan qulqulloota imaanaa qulqulluu Sinoodos irraa itti kennamee bahachaa akka jiru kan ibsan itti gaafatamaa waldaa qulqulloota wiirtuu Baaleetti itti gaafatamaa kutaa tajaajila yaa'ii mooraa Diyaaqoon Dr. Firaa'ol Shawaa Gizaaw yommuu ta'an dhumarrattis itti gaafatamaan kutaa lallabaa wangeelaa mana kiristaanaa qulqulluu Gabri'eel kan ta'an Diyaaqoon Yitbaarak Simee barattoonni cimanii mana kiristaanaa tajaajiluuf qophaa'oo ta'uun isaan irraa eegama jechuun ergaa dabarsuu isaanii waldaan qulqulloota wiirtuu Baalee roobeen gabaasee jira. Egaa kabajamtoota fi daawwattoota televiziyoonii waldaa qulqulloota oduu galgalaa siniif qopheeffannee kanumaan goolabama. Qophiilee televiziyoonii waldaa qulqulloota hafan waliin turtii gaarii.